Warqii warqii caalu arganne diinii rabbii kan kennamne ifaa yoomuu dhaban qabne hin milkoofnaa yoo qabanne osoo beekne fayyadamne alhamdulillaahi jenne. Warqii warqii caalu arganne diinii rabbii kan kennamne ifaa yoomuu dhaban qabne hin milkoofnaa yoo qabanne osoo beekne fayyadamne alhamdulillaahi jenne. Bismillaahiin awwalarraa maqaa rabbiitiin jammarraa waan keeriidhaa carraa kannaa mee waan rabbiin nu kennerraa alhamdulillaahi jedhaa tola rabbiin naa kennerraa hin dagannu yeroo maraa goota rabbiin ni shakkarraa osoo beekee kafaarfadhu shukrii rabbii yeroo maraa naa laaffisii rabbii kiyyaa zikrii kan kee yeroo maraa. Sagalee koo naaf hamsisi muumintoota keenya mara yaa rabbi hoo ankoon kan kee abartaa wayita mara niman kee wayita mara takka bara narraan cinne osoo beekne fayyadamne alhamdulillaahi jenne. Warqii warqii caalu arganne diinii rabbii kan kennamne ifaa yoomuu dhaban qabne hin milkoofnaa yoo qabanne osoo beekne fayyadamne alhamdulillaahi jenne. Nan dubbadha dubbii biraa hin kutadhu garaa kiyyaa rahmata kee yeroo mara qura'aana nutti himte nu sagarree qura'aanarra yaa buliyyan ka musliimaa rabbi hime qura'aanarra. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. دبديرا قرآن الرام سورة قرآن زمرا ميلالا براجرا نفيدا ميلالا مؤمن توتين كنمرا ربي نها كنك خير قدو ويتمرا carraaqachuu numaa wayyaa taa'uu bu'aa hin argine osoo beekne fayyadamne alhamdulillaahi jenne. Warqii warqii caalu arganne diinii rabbii kan kennamne ifaa yoomuu dhaban qabne hin milkoofnaa yoo qabanne osoo beekne fayyadamne alhamdulillaahi jenne. Rabbiin guddaan olaananii itti hime quraanaanii nabii keenya jaalatamaa itti hime barrabbiini yaa Muhammad itti himi gabarran kiyya sanneeni mee ilaalaa yaa obbolaa wanta rabbiin hime sanii warri lubbuu of miitanii bara daangaa darbisanii rahmata gooftaa keetirraa yoomuu garaa muratini. Naahin araaramu jettee abdii kan kee hin kutatini dhugumattuu rabbiin kan kee sima abdiisaa yakkasanii mootii guddaa araaramaa yakka kan kee baay'eessanii kasii kennu rahmataa fi araaramaa isaasanii qur'aana rabbi ilaalii dubbateera bargooftaanii gara keenya yoo kutanne burseenaa akkan taane osoo beekne fayyadamne alhamdulillaahi jenne. Warqii warqii caalu arganne diinii rabbii kan kennamne ifaa yoomuu dhaban qabne hin milkoofnaa yoo qabanne osoo beekne fayyadamne. Warqii warqii caalu arganne diinii rabbii kan kennamne ifaa yoomuu dhaban qabne hin milkoofnaa yoo qabanne osoo beekne fayyadamne alhamdulillaahi jenne. Warqii warqii.